Ayoga sa kos Iifnin dagane Ayoga sa kos Iifnin dagane Shambaro digdika gafa guutum beekanii lubbuun dhiiraa billiqaa gafa duutum beekanii jettee billiqa deemte murattee reegaraa kee isa qabsaa baateef akkam goote karaa kee jirta jedheen ta'a moo duute jedhee namanaa natti mi'aa jeeku natti mi'aa namana. Nuhinumaan dhimma bagaa xiqqaatani nu xiqqeessanii. Akkamiin amana reen amanu garaani otoo si wajjin duune wayya ture qaraani. Riqicha waanjoo gabrummaa cabsaa hacabuu kan waan jeessan irra ce'uu cabsaa hacabuu. Waltajjiinuun bareedu nutti qaawwaa bakki kee baroota keessatti iyyuu hin argamtu makki kee dhiiraan boon biqilchite hacee koodee jaagamaa waltajjiirraa si dhabuun akkamitti yaadama barsiistuu seenaa sirrii diigduu seenaa har'ume geerartuu gaafa xiiqii dhiira gaafa barkume hangariin karaa siree nooraan karaa dhedheessaa maal taate mee hacee koo yaa caaluu hundeessaa qaccee koo rasaasa koo tokkaatu akka xiyyitii anaa nyaatu dhiira koo dhiirittii gaafa xiiqii hacee koo hacaaluu koo tokkittii qixxee kumaa hin duuteere ammatii duuti kan kee dhuguma siin nyaatteere saroonni dubbiin taatee gu'a kee eessa jirtaa kee malee nutoon eegne du'a kee miiliyoonni 60 utuu jirruu firri kee qofaatti rasaasaatiin waadamte kaadirri kee dubbiin kee seenaa qabdi dubbiin torban dheengaddaa garaa keenyatti hafte kama dhumaan keenyi gaddaa maal ta'e mee dubbiin kee maaliif qileessi gataa haqa dubbatte malee haqa ija uummata aannan obaafte malee laphee barri gogsite seenaa gad baafte malee seenaa barri dhoksite geerarsaan dugda kutte malee roorroo ganamaa maal goote mee hacee koo maaf sitti yaada namaa gaafa lolaa duwaa gaafa maqaleessanii nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii jettee geerarte malee geerarsa gaafa yaaddoo icciitii eegde malee fakkaatte adamsaaddoo jedhee boo'a sabni kee toora tooraan hiriiree anaa nyaatu haadhoo koo haadhoo kichuun diriire rasaasni daadhii galaan eebboo addunyaa qalate anaa nyaatu hacee koo siidisoo dabalate lubbuu billi qabaatu maaf angola naanna'a saba koo falmee du'een taaddasaa birruu ta'a jettee turte hacee koo kaayyoo koon galmagaa eeyyee sabaaf duute ka kunoo ragaan siibaa anoo beeka qooqa kee akkan deemne hasaasaa sitti baay'annaan malee gartuu noomaa rasaasaa atoon laattuu marka kee nan si beeka dhiira koo eessaa fidu akka kee hacee koo sibiila koo waaqa waaqarraa cite bakakkaaf safuu safuu lafa lafarraa cite allayyaaf safuu safuu dhiira dhiirarraa cite hacee koof safuu safuu. Amma geenyu otoo beeknu amma geenyu gahuu dhabnee waan hin taane maaltu jira shira ormaan sakaalamnee amma geenyu otoo beeknu amma geenyu gahuu dhabnee har'a garuu oromoodhaaf har'a garuu
Oromoodhaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u. Lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suphine Gooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine. Siif magan yaa du'aa abaaramtuu farraa kan gootan saalfanne kaafattu lafarraa. Siif magan yaadachee salphoo salphoo gadii kan jabaan saalfanne nyaattu guyyaa adii. Karaa dheeraat naafee kan fuuldura koo taa'u jedhee otuu bira gahuu faceen guyyaa lakkaa'u. Maal safuun eegduu ree abaaramtuu du'aa gaafa xacee nyaattu eenyutu bakka bu'a. Sanduuqan banamne seensitte kaa biyyoo lakki jetteen didduu nyaattee ree biyyoo. Qabsaa'aa Oromoo kan baafte lubbuusaa kan jireenyaa ga'uu Ismayool Mamuusaa kan bakarsiin ga'uu kan tasfuu camadaa. Maal taate yaa biyyoo maaf nu tortamadaa. Gurguddoota keenya kan fixxe nu keessaa ergaa caaluuti caaluun keessaa kan firrii fi maatii hin deebisne iyyee tuu ati salphoo wayiiti sin amanu biyyee. Maal guyyaa wiixataa maal maaliin bariite kan mariif fira korraa qaqqooteen ariite. Karaa dheeraan naafee kan fuuldura koo taa'u maaloo sitti tolaaree gaafan saanduqa taa'u. Nan joore kaa foon maddiin na qoore kaa lukni sanyii dhabeessaa rasaasaan na soore kaa. Yaa ijoollee biyya kootii hundumtuu haadhoo kootii nagaattani sokkeeraa sanyiin koo sanyii mootii. Jirtuu ijoollee biyya koo jirtuu ijoollee Oromoo jechuun egaa hin hafee an sokkeera kaa qomoo. Nagaatti ka qeerroo koo nagaatti ka yaa qarree ani boqodhee taa'eera gootota du'an tarree. Ilaamee Oromoo koo abbaa daalee abbaa shaanqoo du'at qalbii na bute an wallaaleera waan koo. Garaa kiyya na nyaatte nan wallaale akka ishee ijoollee koo guddisaa ishee hin geenye bakka ishee. Dachee Oromiyaarraa gadda gurraacha keessee qabsoon nagaa jettee otoon boqotiin teessee gaddaaf gadadoof laatte garaa haadha si deesse. Maaliif deemte aceekoo qe'ee masaraa du'aa kaayyoo qeerroo fi qarree taasistee abdii bu'aa. Yaaddeetu deemtee laata bakka magarsaa barii moo ekeraa jaagamaattu dhufee si waame tarii. Atoo garaa kee guutuu saba keef kuuftee kaata maal taatee jarjarte ree eebbisaa yaaddee laata. Moo Ismayyoo Muusaatu koonna laalisiin jedhee onnee kee jabduu sana ija isaan arguu fedhee. Mee himadhu goota koo maal mufattee godaantee lammii kee toloonni miin du'a jala kan aante. Duroo atoo diina keefin ergistu nyaara kee mee garaa maaliin dhiiste weelluu fi gitaara kee kan masaraa sochoosee diina qalbii naasisee isa galtuuf keessummaa suphee cabde taasisee. Akkamiin dhiistee deemte jirtuu saba keessana isa roorroo wareersee lammiif ijaare mana. Atoo daban hojjenne sabaaf qabsoo makmaaktee dhugaa ifatti baasuuf gola seenaa marmaarte. Aceekoo ilma sabaa onnee saba kanaa maatii fi ilmoo keetti maal dhaamtee baate mana. Maal dhaammatteetti deemte dhala kee gichuu keetti maal isaa saatteetta qaqqaalii michuu keetti. Weellistoota Oromoof mee maal dhaamte adaraa warra kaayyoo milkeessuuf reefuu jalqaban karaa. Atoo miidhagsuu malee hin beektu seenaa faaluu qeerroof qarreensi waamuuf dubbadhu kaa caalu. Duroo callisuun beektu iyya lammii dhageessee har'oo maaltu ta'e garaa jabaattee teessee. Saba Oromoo si waamaa malaabaa kee mirmirsee qeerroof qarreessi waamuuf dabqa dhiigaa firfirsee. Har'a raawwatee laataa maalan jiraan kisuni gadoo garaa of keenyee siif bu'aa jirraamnuni. Seenaa lallabuu keetu si ganee laata tarii kan baatee achii daftee unuun dhoksitee marii. Yaa jabaa haati deessee goota qooqni kiilolee gumaa kee baasuuf jirra qeerroof qarreensiif lolee. Hangafti calmaayyuu qaalii saba isaaf dawaa beekaa ilma Oromoo raagduu seenaa adawaa. Siif maaltu malu aceekoo atoo jirta bakka hundaa goota gaafa hundumaa yaa sanyii warra guddaa. Akkasiif gamteen beekneen finfinnee jirta seene ni dhuftaa eegna malee du'a kee arguun feene.
maal goona ree sanyii koo gadgalootu si nyaate mee maal abjootte laata wayita manaa baate siin of harkaa dhabnuyi kaayyoon kee nurkaan buune laphee Oromoo keessaas ni jirta atin duune seenaa ati aggaamtes hin hafu nutu kaasa qeerroon hundi wal taanee gumaa kees nutu baasa ilmoo kees harka qabnee farda seenaa kee yaabna handhuura Finfinneerra siidaa kee garsiif dhaabna har'a fooniin dhabamtus kaayyoon kee yoomuun duutu nagaatti ilma dhiiraa boolla kee booknaa guutu nagaatti ilma dhiiraa boolla kee booknaa guutu. Ohe mankarare imimani lakurose lakurose kafi jara hedu enyona debise kafi gara danfo enyona debise dano tasabu arjo marapiti malumaf gadadol anatti marmati malumaf gadadol anatti marmati Rekicha wanjo gaberumma cabsa acabu kan wanjesan irraceu cabsa acabu alo tadurang kagaen kan amma duguguf ya'u cabsa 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 kacabu sakalamne amma genyu oto betnu amma genyu gahu dabne wanin tane mal tujira shira orman sakalamne genyu oto betnu amma genyu gahu dabne agaru absawza ar agaru oromo daf ar agaru baratota ar agaru oromo daf ar agaru galan isaanii faata'u lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suphine tooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine
waan jeessan irra ce'uu cabsaa faca'uu dhaloota duraan ga'een kan ammaa duguuguuf yaa'u cabsaa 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 faca'uu. Bara dhufaa darbaa deemu yommuu dhimma nuuf tolanii nuu hinnumaan dhimma bahaa xiqqaa taane nu xiqqeessanii. Bara dhufaa darbaa deemu yommuu dhimma nuuf tolanii nuu hinnumaan dhimma bahaa xiqqaa taane nu xiqqeessanii. Har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu barattoota har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suphine tooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine. Ah